Viidiyoo waraabdu kana cina galtee akkana jettee viidiyoo waraabdi. Akka nama An funyaan qabu takkaa viidiyoo cina galee waraabeen beeku. Mee jarra keenya naa irra Aboo funyaan itti qabatin. Tiyyaa funyaan makroonii wallahi funyaan kee akkanaa bara akkanaa bara. Laal akkanatti qaqqabee funyaan sarran qabaa bara. Laal mee funyaan kiyya laal mee laal. Inti Tata fuula akkanaa laa fuula akkanaa barati fuulli kee akkanaa wallaa laa laa. Wallahi ilmoo kanaa bifa kamii deemtu shukkumi ilmoo ta'e akka shukkumi akkana shukkumi saayidii galaa. Dhaggeeffadhu laal wayini siin dhaggeeffadhu laal. Warda. Wallahi akka sirra shukkumi. qaba. Nyaara sirraan qaba. Mallaa sirraan bareeda. Dhageessee? Ati moo. Ati amma fuula qabdu fuulli kee battaqqee akkana jeetta. Akka ijoollee gizeenii fi dura dhalatu sana mataa keessa akkasii gad dhadha'anii garte fuulli kee akkanatti. Wallahi ati ilmoo amma dhala yoo si keessa kaa funyaan kee ni fudhata. Funyaan kee bara akka naaf ajaa'ibsaa meela hin gartuu. Bara funyaan Ati dilii hunda nama sirra na bareedaa siin jee bara sirra bareedaa bara. Sirra Wallahi bareedaa bara. dilii nama na hixa wallahi astaghfirullah astaghfirullah alazim. Dilii nama na hixeetii bara. Mee fuula kee kana taakkutti dhahi mee quba meeqa mee quba meeqa taakkutti dhahi rabbii. Wallahi Warda. Fuulli kiyya jechuun laala fuula kiyya yoon akkana godhe ni bareeda yoon banaa deeme ni bareeda laala mee maal hin fakkaadhu ati Wallahi eega reefu amma reefu si wallaallee amma eega sattaratte xiqqoo sattaratte akkana goote xiqqoo wayyaa ta'e. Eegalee eega xiqqoo akka sattaratte reefu barboo warda maali bashoodhaa amma dhaamsin macarashaa obboleeyyummaa sii dhaamu Rabbiin hangafa. Dhaamsan macarashaa sii dhaamu ilmoo dhaltu akka shukkumi osoo akka kee hin taane akka shukkumi laala akkatti dhaamsa kiyya nan irraanfatin. Anilleen dhaamsaan sii dhaama argifadhu. Anilleen dhaamsaan sii dhaama argifadhu. Hoggaanii fi Wallahi. Hoggaanii fi atilleen amma dhaamsaan sii dhaama gisee ilmoo dhalte ilmoo fuula akkana gadi hin shukkoomi. Wai micoota kiyya si garsiisu. Shukkoomi mucaa. Soo micoota kiyya si garsiisaa dhaabbadhu. Micoota kiyya moo micoon tiyya laal funyaan isii laal akkana. Mucayyoon akkana. teetii miti lafa harkatteeti mucayyoon teetii miti mucayyoo qabdaati. Uy, lafa harkattee. Yaa lafa harkatte ta Somaalee harkatte saniimi. No, an san dhaluu hin danda'a. Micoota kiyya Ati kan ilmoo qabdaa dhaltee jirtaati ilmoo qabdaa Yaa dhaltee. dhalee jira dhalee jira yaa. Mee as qabni ilaalla mee as qabni yoo ta'e. Budaan irraa yoo nyaatte yoo sin garsiisa lana garuu. Okay abbaa mana keetii eenyu kam ilmoo sana irraa dhalte? Ammoo maaliif abbaa mana kiyyaa baruu barbaaddeetti ilmoo tiyya garraan Abbaa gaadha. mana keetii natti himi abbaa mana keetii kan ilmoo sana irraa dhalte natti himi. Ammoo silkiinuu banamuu diddee. Ati kiyya ati giseen si wajjin dhufe wanni takka naan tasa akkamtu narraa deem bakka. Qaalitti daafqaa tan yaa akhi daafqaa. Daafkaan si hin agartu kan ilkeen asii ilkeen tiyya laa ilkee tiyya tan Ayya deema irraa bahi na alkos ummas. Dullatti eenyuttiin erge yaa akhi sorry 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 namatti akka malatti namatti erge. Sorry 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 sorry. Jee sorry. Aloo. Filtara na kaasistee waan takka hin qabu yoon si dhiise irra. Suman hin dhiisne irranis. Hin qabu bar wallaahi filtara illee hin qabu. Uumama rabbiin na uume tana. Addunyaa rabbiin garaa haadha kiyya Maal? na bareeda. Fooxaa tan akkana irraa ol oofsi akka kana hunda rigilaa kana hunda rigi akkatti. Qoyan kana dhibe maaliif rakkoon dilli tun hundi maaliif dullattii ta'uu kiyya addana baafachuuf immoo dulloota No, biyya ati dhiisi waan biraa kana hunda kana jarmanii naan jee dhagahi. filtara kaasee yaa maaliif na dhibdee barna Filtara kaaftee mi wardaa tiyya dhaggeeffadhu mee fedhu haa qabaadhu fedhu haa dhiisu ammallee hudduutamii San dhaltee irraa baastee malee ilmoo nageessu qabdan. Dhugaan sii himaati. Nin qaba bara ammallee ilmoo nin qabata si geessu sun taane nin qaba. Asriki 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 amma dhiisi sooftii dana asriki riges as riges Eessa? arrigi as akkana rigi akkana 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 rigi akkatti rigi. Maaliif inni akkasitti achi riga? Rigi gaa bakka kana rigi siin jedhe rigi yookaan deema. Rigi. Kana qabdaas. Amma obboleettii wardaa sanii yaamaan irraa deem bakka. Obboleettii warda yaamini kana rigi kana ehee no rigi kana. Maaliif hirriga? Hin dibanne maanaan jette duuba waa. Wallaahi hin dibanne. Wallaahi hin dibanne garuu maaliif Eegaa hin dibanne rigi gaa hin dibanne rigi. hirriga? Maaliif hirriga? Mikinaan hirriguuf jiru. Ishi ni rigamaa jetta reefu ni rigamaa jetta. Maa jechuun ati naam na arsee amma bar na arsite. Mucayyoo Fiiltarri qoy fiiltarri akka yoo giseen irra gorodhu fi hin godhatin siin fidu bakka sanitti. Kijibuu Fiiltara gisee godhatanii fi hin godhatin akkam namaa fida jaalibsaa nan aarsin. Amma silaan fiiltara ati godhatte yeroofu naa fidee ture gartee natti ergi. Fiiltaruma sanuu dhabee hin barbaade amma. Amma ni riidamoo riidu ati kan hin rigan siin jee. Maaliif herregaa na dhibee bar. Ibsaa mucaa maan dhiifne lubbuu maatti guraarta. Filtara Haa. hin tolfanne jechaa jirti bara. Nyaara ni tolfatte nyaarri hin naa qaba. Maal manni tumatan kana maal dibatan kana qaba. Maal qaba? Nyaara ni Fuula Nyaara ni tolfatte horta. hin Yaa nyaara ni tolfanne kiyyaa kun yoo feete nyaarallee si garsiisa. Gin ani ata. La la harkatti gajjabeessi rigi sirriitti akkana godhi. Harkatti gajjabeessi. Kiyyaa hoolaa yoo si galuu baatte itti si haa himtu ishiin bakka. Nyaara jalaan badde. Qabdii jette. Nyaarri kuula gaa. Nyaara kuula gin waan takka fuula kiyya irratti hin dibanne gammatti. Waan hin dibadhe waan Ati nyaara ni qabda ati sila nyaara ni qabda nyaata no nyaara ati normal ma nyaara qabda. bara laaltee nama laaluu dandeessaa bara gaafa dhugaatanii kuullatteettu tan. Tuntami silaa. Ibsaa bar warda namaatti tume bar adaamaatti dhaqanii dandamattee bara jireenya. Namni nan tumu wallahi billahi. Shanyii namni tumuu miti. Akka sagalee itti ol fuudhullee miti waan ajaa'iba. Namni gisee argate ol naqi. Akkuma nama Lakkoofsa geessu 10 ol naquun. Nama naquu feetu. Likki likki galchan. Miskiintitti Warda. ah oi wardish Yoo. wardish in a wood. Aruuzni kee akkami sila aruuza bareedaadha. Ati faa waan dhuftu dhiisi jaalibsa. Iqaamaan qabdumi. Maa waan amma gadda maali konsartii tana keessa hin jiran garreete konsartii. Mariyaa jirtu tan keessa nan garree. Taaftaa godha faa. Wallahi mee. Ka'uu taanu Waa Rabbi. Ka'uu taanu. Siin garree wallahi. Biddeen ibsaan na kajiba. Jiraachuu jalaa qarshii fudhattee kisha kayyattisanii. Rakkate teenya qarshiin fuune ni dhoysiteef obseen ta'e. Riyaala 200 si jebal hedduu. 200 moo? Keessi kisha kayyattisan fi bar jala deemanii been agarsiiste. Warra qixaatiin ni fudhatta. Malafin qaxxaa. Ana obboleettii gadi hin qaxxaa. Baradhe. Anillee wardaan qaxxaachoo. Ciao. Bu'aa gattanarra. Uummanni na jaalataa gartee maa hinaafta duba? Ni kijibaan boo ilillii keessaan qabanii abaaboo Maa keessaan ni qabanii qaban. naqanii mee naqataan itti Ay, qaban. Si fakkeessan amma hidhatanii asii giiftii kan nuuf taane akkanuma laalleeti calgii. Okay guys, isin hundinuu tap tap copy link na godha, share godha, share share godha. Kana achitti gugurite wanta gugure kana soo achi keessa kaa'e. Amini dabiliin haadhoo banamu gisee dabiliin baname 1000 irra kan 3000 galcha. Dabiliin amma. Silkii irraan fudhadhu. Allahu Akbar. Eega gooteefu 3000 galchi gaa. Allah Allah, eenyu? Wallahi seeneetiin ilaala oominidha. Ilmateera keetiiti kaa. Wallahi dhaabbadhu kaasiin ilaalaa yoon isa dhiisa. 3000 galcha eega kannataniifu. Share naa godha guys. Share naa godha. Triple dara 3000 galcha. Kanas Allah achi ga'a. manzara nama taatu jara keenya suuraa na kaasa. Cha. Aboo suuraa na kaase. Aboo Allah, takka Oromoo deebisi share naa wallah godha, takka share naa deebisi godha. suuraa na kaase. Triple family triple triple takka deebisame triple dara 3000 haa guunnu ni qixaanna 3000. 3000 haa guunnu ni qixaanna. Wal gargaara, 3000 guutaa. Family 3000 guutaa, triple triple. 3000 qofa haa guuttu ni qixaanna. Allah, osoo 3000 guutiin dhumte. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raaji'uun. Wallahi qixaatiin an qixaatu silaa dabbaatti gargalchee shaggooyee sirbisiisa kam. Thank you, money. Galatoom. Silaa shaggooyyeen sirbisiisa 3000 guuchisiisitu wallahi billah. Wardaa silaa 3000 guute waan si godhu. Qixaatiin 3000 guutaa nama 450 jiraame tap tap 3000 haa gunnu. Yalla, tap tap godhaa, 3000 guutaa, tap tap godhaa, 3000 guutaa. Tap tap inuu 3000 ni gunna, yalla. Mana repost godhaadhaa akka Ibrahim kanatti. Ibrahim repost yeruma takka godhii dhiisi. Yeroo lama gisee gootan irraa kaafatan, tara lammaffaadhaa irraa kaafatoodha. Tripleiidha onniidha tara takka Arra repost guys, share naa godhaadha. Share qofa copy link qofa irra deddeebi'a, copy link godhaa. Copy link irra deddeebi'a. Akkasi tap tap, akkasi tap tapiin kun olaan. Cha awwa, tap tapiin numa yaata family. Tap tap akkasi tap tapiidhaan amma 2400 galtan tap tapiidhaan jechuu. Giiftii 500 nama nuu kan nu hin dhabnu, 500 godha tap tapii 500. Daabbaa siichi garagalchinee wardaa qaama sii guutuu laala achi garagalchinee walla billahi 3000 galcha. Qixaatiin an qixaatu naaf beeka. Thank you, galatooma. Membera ta'a manaafillee. Manaafillee membera ta'a, warri membera hin ta'in. Membera kana 100 guutame. 100 guutu, 77 jirra ammayyi. Tap tap family, 500 galchaadha, 500 nama nuu kan nu hin dhabnu time irratti. Time irra 500 hin dhabnu, yalla, let's go. Time tanarra 500 kan nagamma. Time tanarra 500. Waan 500 time tanarratti 3000 anu guutu. Wal gargaaraadha family. Onnee dhibbaatiin akka Ramadaan kanatti, akkana Ramadaanii wal gargaara. Ramadaanii wal gargaara, akka Ramadaan kanatti 3000 haa galchinu. Time irratti 3000. Time family, 3000 time irratti 3000. Please. 3000 bichaa guuta time irratti. Time irra 3000 guutnu dhiiroo, time irra 3000 family, time irra 3000. Waan 500. Niin qixaaxa wallaahi tanaanu. Wardaa qixaaxii tokkoffaa. Qixaaxii tokkoffaa. Mataan na dhukkubsite, nageetti bakka amma deemuuf hin deemaan. Nagaatti biti, qixaaxii tokkoffaa dhaggeeffadhu. 3000 hin guunne bara. 3000 fi jinni hin beeku qixaaxii tokkoffaa. 3000 hin guunne. Wardaa qixaaxii ni fudhatama Hin fudhadhu. Silaa 3000 guunne ni fudhatu. Ta fuula doomaa deemaa irraa. Haa 3000 wayi guunne ree. 3000 bar kun maali? Wayi. Maaluma taatee Jalloo akka ajaa'iba. karaa halkanii. Ana yaa ka funyaan baxxee. Funyaan naa sira qabaa bara. Konkoona naa sira qabaa bara hin gartuu. La la la.